Jaalattoota keenya gaamichaa Mahammad kuni as dalagaa biyya tana keessa jira saahiba kiyya anaatu mana Khadijaatii mana Mahammadii isiniin beeka isin keessa nuun jeenaa fi birraadha. Na bira taa'aa jee hanga galgaltutti Mahammad bira as teenya mana birraa mana Abdallaa mana Khadijaa mana Mahammadniin beeka kun ollaa kana galan jee hanga galgaltuu kana bira as Mahammad bira as teenya. Niin beeka. Ni beektaa itti himi daawwattoota keenya. Ollaa keenya niin beeka mana naannoo kiyya galanii ollaa kiyya. Eenyu Galgala fa'i? inshallah wajjin. Daawwattoota keenyaa fi hojjettoota keenya kaa. Kun nuti namarra jirraa birraa fi nuti miti. Wala garree jira gaafatoota hiikan karaa beektuun jirtu yaa jiraan faana turaan hordofaa isin jenna hordoftoota keenya amma iftuu baasuuf deemaa jiran birraanii khalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hojjettoota jaalattoota keenya gaa kun arramma ayiwwan manaaraa keessa hin jira birraan eegu jiran abariituni birra fuudhu yaa jirraa nu faana turaadhaa kun garree jiran birraa walitti dhufnee jira birra akkami nagaya daawwattoota keessaadhaan. Dirool salaam na abu hordoftoota. Haala saalan haala saalan birra haala saalan haala saalan nagaya fayyaadha jirta. Awwa gara ta'u gaafa rabbi nagaya gara bariitullee. Fayyaadha. Mamma tagartanii? Dubbisa qasee birraan. Kalas mukaasa kan makaraa keessaa biqiluu. Mana Khadijaa Muhammad Abdallaa. Ni beektaa misaan Isaan sadeenu. hunda niin beeka. Maal dalagan isaan? Isaan waa'ee dallaalummaa dalaalanii. Dallaalummaa deemanii nama guranii. Alhamdulillah Muhammad wajjin kala booda dhayina sochi dhayina as teenya qamaana naa birraanis jimaan lalladhee dhufaa sitti deebina dhufaana ture galatoo Muhammad keenya nu gorsiisuu keetii fi ulfaadhu jima lallanna qabirra jima lallanne Muhammad bira deebina kottu bariitu kalaas Muhammad bira teessa Muhammad bira teessa teessa Ayyee ta'e. teessa isa bira hangar jiru taa kalaas taa kalaas Muhammad bira jima hordoftoota jimaa lallandee dhufnaa Muhammadii beeka kun mana Abdallaati mana Khadijaati mana Muhammadii nu faana turan hordofaa magaalaa ishiin jirraa iftuu agaruudhaaf yaa'u jirraa xiqqoo agolgoloytuu jee micaan amma guyyaa kana deemee isin garsiisu jee gammachuun taa'u jirraa nu faana turaa jirraa nu faana turaa kun taayiwwan kunilleen taayiwwan akka ashawwaa dire dhaawaa jedhaniini naannoo sana ashawwaa san fakkaata ashawwaa dire dhawaadha taayiwwan akkasiitii gaa kun amma taayiwwan keessa jirraa taayiwwan Birraa fi nuti miti. Birra fuudhuudhaa dhufnee itti bariituuni kun nutis gaama mannaaraa fi taayiwwan keessa jirraa kunoo mannaaraa illee gaa kunoo mannaaraa keessa jirraa nuti ammallee birraa seequ jirraa gayyaanee birraa fuunaa nu faana turaadha hordoftoota qabeenyota keenya anaa fi bariituun kun egaa dhufnee birraan keessummaa lafa hin beeku manaas hin beeku fuunee birraa mana galchinaa nu faana turaa nu hordofaa isiniin jennaa akkasumatti egaa qabneeti isinii dhiyeessinaa iftuu amma kottaa nu jettan iftuu dubbisnee eedagaa quba qabdanii amma gizee birraan dhufee karuma iftuu yaanaa miila fuuneetuma bikka iftuu jirtu yaa yaanaa bikka iftuu jirtus mirkaneeffannee jirra nu faana turaa hordoftootaa fi qabeenyottoota keenya akkanaati isiniin jennaa horaa deebanaa isiniin jennaa nu faana turaa nu hordofaa kunoo mannaaraanis fagoo mannaaraanis asuma kottu bariitu hayya hayya akkasitti nu faana turaa isiniin jennaa nu hordofaa isiniin jennaa akunillee taayiwaanii taayiwaan kana dhaabbanni akkasitti bariitu si'an viidiyoo marree birraa fuunee iftuu bira yaanaa nu faana turaa nu hordofaa hanga dhumaatti nu faana tura. Ammaan tana mannaaraa keessa jirra kun mannaaraa keessa jirra nu haalaadha. Mannaaraa keessa deemaa jirra birraa asitti eegu jirra mannaaraa guddicha keessa jirra. Hanga birraan dhufuun nu faana tura isiniin jenna hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Mannaaraa keessa yaa'u jirra mannaaraan eegartanii birraan si eegu jirra nu faana tura. Nu faana tura hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Asi birraa eegaa jirra kun nuti illee mannaaraa keessa jirra. Billi isin agartan kun billi isin agartan kun mannaaraadha laal. Mannaaraa keessa yaa'u jira laala kunoo. Mannaaraa keessa yaa'u jirra. Birra dhaabbannee sitti eeggachaa jirra. Ni ture qaama birraanis. Akkaan nuti hin jenne ni ture birraanis nu faana tura hordoftoota keenya haa dhufu gaa birraadha dhaabbannee eegu jirra. Kunoo dhufee jira birraa laa kun hordoftoota keenya. Birraan ol deemaa jira kunoo laal achi gadi laa kunoo awoo birraan dhufee nu nagaru birraa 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 nu nagaru moo birraani birraa birraa kottu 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 kottu. Kun hordoftoota keenya gaa birraadhaan wal agarree jiran haa birraa walitti dhufnee jira birraa akkami nagaya daawwattoota keessaadhaan. Dirool salaam na abu hordoftoota. Haala saalan haala saalan birraa haala saalan haala saalan nagaya fayyaadha jirta. Awwa gara ta'u gaafa rabbi nagaya gara bariitullee. Fayyaadha. Mamma tagartanii? Dubbisa qasee birraan. Kalas mukaasa kan makaraa keessaa biqiluu. Dubbisa qaati bariituu kalaas. Bariitu? Agoo. Nagaa. Awanaa fi birraa wal agarree gaa kunoo itti bikki jirru gaa magaalaa ishiin jirre jaamtu jirra keessa kunoo achitti wal agarree jirre gaa hordoftoota hiikan karaa beektuun jirtu yaa jiraan faana turaan hordofaa isin jenna hordoftoota keenya amma iftuu baasuuf deemaa jiran haa birraanii kalaas. Alhamdulillah egaa naa birraa wal agarree jirra takkara isin jenna hordoftoota hojjettoota keenya. Dhiiga Ibrahim. Ijoolleen na himte suuqaa jimaa biratti achi hin eegin hanjaani. Suuqaa jimaa san ni beektaami. Magaalaa Shiin jedhaniin ba'u irraa Shiin Shiin. immoo shaan isaa. Shiin magaalaa Shiin kan Torban irraa. takka moolamaas ta'e seetti tanaaf boltaa. Akkanatti gabdottoota wal agarree jirra. Taphatu. Suuqaa jimaatti yaa'u jira. Suuqaa jimaa bira ijoolleen na eega jettee achitti irra dawwallee ijoollee kun yaamne suuqaa bira jimaa bira geenye akkana gaa insha Allah taala. Kalaas kan isin Amma magaalaa Shiinaa keessa jirraa kun magaalaan Shiin tana fakkaattiin dhufaa tura. Shiini boo Shiin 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 Shiini magaalaa Shiini. Magaalaa Shiin keessa yaa'u jira magaalaan Shiin tana fakkaattiin dhufaa tura hordoftoota fi hordoftoota keenya. Magaalaa Shiin keessa yaa'u jira. Akkana magaalaa keessa yaa'u jira suuqaa jimaa bira sun anis asii karaan deemaa bule. Dadhabbii edaa kanarraa mana gaariidhaan bule. Magaalaa Shiin keessa deemu jirti bariituunis kun ogaa iftuu barbaadu yaa'u jirra iftuu bikka jirtu yaa'u jirra ni baafna gammachuu walitti deebina hanga gammachuun baafnee walitti deebinu nu faana tura anaa birraadhaan hundi ol agarree jirra gammachuu dhagaa irraan tana iftuu ni baafna gammachuun iftuu isin dhiyeessina bikka isin jirtu agarree dandeenyu mootummaa fuunee dheeyinaa warra isii qabeessan isin gurra nu faana tura nu hordofa warra iftuu qabee harkaa qabu san mootummaatti geessinee fuunee kana hidhaa oofna nu faana tura nu hordofa hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkasiin isin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hojjettoota keenya egaa iftuu agarree jirra. Amma bikka iftuu bira waan yaanuuf huccuu as keessaa binnee fixi. Akkasitti huccuu binnee yaanaa iftuudhaaf. Akkasitti hordoftoota keenya egaa iftuu huccuu binnee as keessa irraa iftuu agarree jirra. Zaayiritti agarree jirra. Bikka isin jirtu yaa'u jirra. Daayaa ammoo huccuu binnee fixi bikka isin jirtu dhayina. Nu faana turan hordofaa isin jenna. Galatoomaa ulfaadhaa isin jenna. Hordoftoota fi daawwattoota keenya. Yoo. Kopheelee sana keessaa iftuufis binnee gaamma deemu deemna. Huccuu tana keessaa iftuu binnee kophees binnee gaa zaayiritti waan iftuu agarree jirruuf itti amannaa. Akkasitti deemuudha deema. Uffata kanaaf kopheelee tana biteetiin deemu deemna naa birraa jii. Iftuudha binnee tokko kophee tana keessaa deemu deemna naa birraani. Ulfaana turaa isiniin jenna. Saniif huccuu tana keessaa iftuudhaa fi bariituus huccuu qabbanaatiin bituuf as keessa deemaa jira. Bilaal Bilaaliif illee sanaa danda'u biteen deema magaalaan tun magaalaa baararraa waan taateef saniifuu nu faana tura hordoftoota keenya. Kamaati? Akka rijaalii wala Misaayi. Saniifuu nu faana tura hordoftoota keenya. Anillee kophee bitachuu barbaada gaa. Amma gaa alhamdulillah afur qaba namni alhamdulillah jechuu qaba. Bidii hunda hiraarumaas waan oolu agarree eega jennee ibtu waa hunda bitannee gaa karaa sanaa ol dachaanaa. Saniif hanga ibtuu bira deemnu nu faana tura hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Nu faana tura isiniin jenna. Huccuu gaa ijoolleefis bariituufis haadhaafis iftuufis binneetti amma iftuu bira naa bira yaa'u jirra. Nu faana turaan hordofaa isiniin jenna hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Alhamdulillah namni hin beekne namaa miti. Agarree jirra iftuu alhamdulillah. لمحبين التميز وعشاق الرفاهية أصحاب الذوق الرفيع الآن Maal? تقصد Eh? Ummaa ta'e bira yaa'u jiraan duraas kaamma. Asin suuqa kun suuqa daabaa jaamaa kun hordoftoota keenya nu faana turaadha. Suuqa ishiin ka daabaa jaamaa. As keessa yaa jirra akkuma muraasa yaa'u jirra guyyaa guutuudha. Nu faana tura. Takka huccuu sana bareedina boo. Filistiiniidha bareedina. Eh? Baba bustanni faastii jira. Utuu faastii jira. Kanaafuu birraa warroo garra keessummaa dhufee shaantaa fannifatee deemaa jira. Har'a lafa sana akka nama beekutti isaan nu dura deemaa jira birra jala yaa'u jira nuti. Koo deem deem deem. Amma lafa sana akka waan beektu deemu jirta deem. Ummaa ta'e bira yaa'u jiraan duraas kaamma. Asin suuqa kun suuqa daabaa jaamaa kun hordoftoota keenya nu faana turaadha. Suuqa ishiin ka daabaa jaamaa. As keessa yaa jirra akkuma muraasa yaa'u jirra guyyaa guutuudha. Nu faana tura. Takka huccuu sana bareedina boo. Filistiiniidha bareedina. Eh? Baba bustanni faastii jira. Utuu faastii jira. Kanaafuu birraa warroo garra keessummaa dhufee shaantaa fannifatee deemaa jira. Har'a lafa sana akka nama beekutti isaan nu dura deemaa jira birra jala yaa'u jira nuti. Koo deem deem deem. Amma lafa sana akka waan beektu deemu jirta deem si jala yaana kan. Anumas wajibaas geessitee nan deemu jirta. Suuqa jimaati. Jimaa laalannee gatteenyee qaamni ibtuu booda fuunee baafna. Egaa akkasuma. Eh? Sanii hordoftoota keenya nu faana turaa kun har'a gaa suuqa shinka onnaa kan jira zaaraa jedhanii suuqa kana sheekoo shinka zaaraa jedhama. Suuqa beeraati kana keessa yaa'u jira kun. Baaba. Baaba. Eh? Ummaa wajji suuqa yaqa guyyuu gaafa isin baate.